Anaan taa'een yaada isatti dur sagal elmattee bassaatti nyaattu, 90 bobbaastee baddaatti yaastu, bishaan gaafatamtee aannan nama baasaa isatti dhadhaadhaan dallaa kee hordattu, ofii jala bultee keessummaa ol baasaa isatti damma kuttee marqaattiin tolfattu, gad baatee dhiqattee ol galtee dibattu, qe'ee kee fardeen gulufanii daa'imman taphattu kolfaa, jabbilee firixxu xobbaallanni hoolaaf re'ee marrattu fa'a. Taa'een yaada midhaan kee gumbii guutuu sirraa hafee harca'u, rakkataaf jooraan marti kee nyaatee beela ba'u, magariisi dachee kee ijaafuu ta'uun qorsa, taliilli burqaa keetis dheebotaa dheebuu baasa. Taa'een yaada hirkoo jigu dagalfadhee manundeen cirrachaa tirkadhee kufuu ga'ee rifuun ka'een taa'ee yaada, yaadan buusa, yaadan baasa, yaadda immoon yaada dhiisa. Harri garuu mit kaleessa taa'een aadaa boonuun dhiisa, jiruun kee ollee akkisaa taanaan jiruu jiraan deegaa, onneen kiyya citee dhiiga, imimmaan kootu diddigaa. Aadaan ba'a, aadaan ga'a, aadaan ka'a, aadaan ta'a. Situ garaatiin qabdu nyaattee halankee wannis laattee duguuggattee fixxeetta waan qabdu gombisaati, cooba bishaanis dhabdee waan jiifattu qoonqootti, kaleessa kee abaaraa jiraatta galtee bita, akkatti orma soorte yaadattee quba nyaataa. Situ beela'eem dheeboteem yaa lammii koo, lammii koo gaafa golfaa gaafa miidhama lubbuu na galchaam waa'een kan kee na dhiba ammaaf nan dhibu. Cabi kee caba kooti miidhama keen qulqulfadhaa, dhabi kee dhaba kooti dhibee keen dhukkubsadhaa. Situ rakkateem hiraareem yaa qomoo koo, qomoo koo gaafa xiiqii gaafa jiruun siqiqii, kan koos ni dhangala'aa kees yoo lala'u dhiigi.